اللهم صل على محمد يا بدير الكائنات. Damraan nagahimee giiftii Haliimaatti dafii qaqqab jedhee obboleessa kooti. Giiftii Haliimatiin bu'aa itti kaadde kan jallatee taa'u dhaqxeetii agarte. Haaluma si argu isitti seeqate. Haaluma fudhattee satriitti qabatte. Maaluma si tuqee ilmoo yaa ilmoo koo jette. Ija isaanii hedduu miil hedduu dhungatte yaa hibbatiiru alkaa'inaati. Jirta daraa jettee nuuraa inni kooti. Dikkana taasiftee lazzaa jiru kooti. Fidaa kee taatu nafsiyyaan kan kooti. Achumaan jedhanii gooftaan nabiyyooti. Anatti dhufanii jamaan malaykooti. Na qabanii muran sirriitti kan kooti. Na keessaa baasanii nafsiyyaa kan kooti. Na keessaa baasanii nafsiyyaa kan kooti. Na laalachuu malee jismittiin kan kooti. Aqlii deebisanii giiftii Haliimaatti ahibbatiiru olkaa'inaati. Giiftii Haliimatiin baatanii galanii laphuma baatanii haadhatti geessanii. Otuma isaan gubduu firaaqiin isaanii diqqoona biratti waa tuqa jedhanii. Huznii si arganii giiftiin basharanii. Hudduu wal jedhanii erga isaa bobaate ahibbatiiru olkaa'inaati. Sadri isaa xaaruun turannaani miti dabaluudhaan malee kan dur jiru irratti. Gooftaan isaan waamee duuma saalitti yaa maamulkoo jedhee sifata ofiitiin. Yaa maamulkoo jedhee sifata ofiitiin. Caalaan biyyoota ji'ata qadriiti. Kanaan oli taatee qadri fakri sayyidiiti ahibbatiiru olkaa'inaati. Nabii jechuu malee silaa waan kalqamtu malaayikaan samaayii hundinuu hin argamtu. Daa'iraan falakii silaan naanneffamtu halkaniif guyyaanuu gargar hin qoodamtu. Bisaan lafa yaatu mukti jangulattu. Mullaa hin mul'attu waan makluuqii taate ahibbatiiru olkaa'inaati. Ahaa yennaa afur gahuu waggaan lu halkamni giiftii Aaminatiin baatanii geessanii gara biyya Taayibaa addeeraa wajjini barakatal kawniin hadduma deemanii. Jarri Banii Najjaarii zayyaruu fedhanii nagaan deebi'anii hafuuf hin ga'anii achumaan ga'anii karaatti ciisanii qadaan isaanii keenyaan karaatti du'anii toora qabrii Makkaa achiin safaranii Khadijaa wajjiniin achitti argamanii dikkaa zayyananii qabrii maallaati ahibbatiiru alkaa'inaati. Booda du'a isaanii erga qaniisanii gara Abdal Muxxalib Azzanaa geessanii fuudhanii baatanii dikkaa maddaanii boonni mucaa kanaa ajiiba jedhanii baakkin bakkin lahu yaa namaa jedhanii namni isa guddisee guddate jedhanii hamma waqtii ofii jabaa isaan tiksanii qadaan isaanii keenyaan isaanis du'anii ollaa biyya haramaa juutiin ciisanii abtiin Abaa Xaalib guddisuu taananii Shaqiiqin Abdallaa abbaan Aliyyiiti ahibbatiiru alkaa'inaati. Ahaa yennaa waggaan isaanii kudhuma lammanii biyya Shaam dhaqanii wasiilaa wajjiniin buuheera raa'ibiin achumatti arganii qaalluun ansaarotaa isaaniin jedhanii mallatoo nubuwwaa irrumatti arganii Tawraatirraa barree wasfiisaa jedhanii kaatiman nubuwwaa mallatoo himanii fuutanii hin deeminaa jedhanii dhowwanii jaarri Yahudaadhaan jaallatuu jedhanii busraadha kaanii takkatuu galanii Rabbi isaan tiksinaan arjummaa isaatiin ahibbatiiru olkaa'inaati. Ahaa haala waggaan isaanii 25nii gooftaan biyya Taayibaan haga daraganii giiftii Khadiijaan walitti kennanii gurbee fi maysaraa duukaa naahomsanii bareechii Naahomiif jedhanii gorsanii akka ittiin faarraqne amaanaa jedhanii yennaa isaan deebi'an fooqii irra ta'anii gammachuuf jaalalaan isaan barbaadanii jabaa lamaanii qalbii maabbaatiin ahibbatiiru olkaa'inaati. Naggaadeedhaa wajjin gooftaan safaranii muka tokko jalaa hundumaa wajjiniin raahiboonni arganii itti sallamanii abbaa keenya dhaame wasiyyaa jedhanii mallattoo mukatti achumaan himanii hundi ansaarotaa walumatti erganii gooftaan biyya Taayibaa achitti argatanii. Jabaa gammadanii gammachuu dikkaati ahibbatiiru olkaa'inaati. Giiftii koo Khadiijaan jabaa dhamaanii nubuwwummaa isaanii takkatuu baranii erga isaan dhaqanii nagadaa galanii isaanitti ergatan na fuudhaa jedhanii gooftaan biyya Taayibaa marhabaa jedhanii Abaa Xaalib dhumnaan isaanitti himanii dubbii sirriin giiftiin isaanitti erganii wasiilli dhaqanii jabaa kattabanii faaruu diinii isaanii dikkaa maddaanii firri giiftii hundi jabaa gammadanii. Ahaa gooftaan biyya Taayibaa achiin zawwajanii gooftaan biyya Taayibaa achiin zawwajanii giiftii koo Khadiijaanii kan hunda caalanii rukni nubuwwummaa haadha ilmaan jaanii taatuun isaa'otaa deesse Faaxumaati ahibbatiiru olkaa'inaati. Ahaa 35 keenyaan waggumti dhaloota jabaa wal lolanii jarriin Qurashoota. Hajar al-Aswadiin wal didanii booda nu faradi jedhan gooftaa mu'minoota. Aamine jedhamtuu caalaa anbiyoota wayaan lakkaa'anii caalaan mursaloota. Qixxee baachisanii jara aduwwota. Wajjumaan ka'anii mahallii ammaati ahibbatii ruu'al kaa'inaati. Afurtamni keenyaan waggaa nabiisaadha. 40 keenyaan waggaa nabiisaadha. Nubuwwummaan isaanii rusulummaan dura. Arsalahullahu rahmatan lil wara manba'ul hikmati haadil mubashira. Rabbi isaaniin jedhee siraajaan muniira. Natu si fo'ate yaa zeyni hundarra. Dhageessisin dhuma shari'aa talkarra. Yoo asin jallatte immoo qad kunta munzira. Seefiidhaan ammarii qajeelchi karaatti ahibbati ru'al kaa'inaati. Rabbi san fo'ate rahmataan ergate gara ummata isaa isii caaltuu taate. Abaa Bakr Siddiiq Rabbi maratate awwala taasise imaanii durfate sabiyyoota keessaa Aliyyii fo'ate. Kadiyyaatti aansee haadha mu'minaati ahibbati ru'al kaa'inaati. Kadiyyaatti aansee haadha mu'minaati ahibbati ru'al kaa'inaati. Danuutitti amanee booda jara kana namni akka Bilaal faa habiibiin mu'mina. Mu'azzinin isaanii sirraan waalana. Mawlaan Abaa Bakr raffaqe guddina. Booda waggaa shanii jajjabaatte fitna. Guddisee daanatee sirrin jedha kana. Sahaabaan jedhanii kottaa iyyaa baana. Biyya Najjaashiyyiitti achuma baqanna. Achiin godaananii gariin Habashaatti ahibbatii ru'al kaa'inaati. Jaarri Banii Haashim jabaa isaan tiksanii, namni akka Abaa Xaaliib diqqaa jabeessanii, qaadrii guddisanii roorroo irraa eeganii, waggaa 9 booda achumaan darbanii, abbaan Aliyyiidha wasiillan isaanii, booda bultii 3 Khadiijaan darbanii, du'a jaraa lamman gooftaan azzananii, Gooftaan kawnii hundaa diqqaa sabaranii, Rabbiin kajeelanii maghfiraa jaraati, ahibbatii ruuhal kaa'inaati. Saanaa didiin Makkaa dikkaa jabaatanii, jajjabaattuu balaa itti maratanii, Gooftaan biyya Xayyibaa Xaa'ifiin dhaqanii, jara Banii Saqiif ajajuu jedhanii, amri isaanii hundaa jabaa kaallafanii, lisaanii badanii isaan arrabsanii, danuu sabaranii Makkatti galanii, yaa Rabb araaramiif adaraa jedhanii, yoo jarri hundinuu natti jallatanii, ammaa naa qajeeltii zurriyyaan jaraati, ahibbatii ru'al kaa'inaati. Yaa ikhwaana safaa wa yaa ahlal hadraa xinnoon sitti odeessaa qissaa khayral waraa caala mu'jizaa isaa qur'aanumaa fisra gooftaan isaa waamee teessise of bira akka isaa malutti bishaaniin laa yudra otuu isaan hin galiin gara biyya hiira biyya jaalii gubaa wa xayyibat algarra waan namni hin argatin takkaa kanaan dura isaaniin fo'atee itti arjoome bara. Isaantu dhuunfatee hunda mu'jizaati ahibbatii ruwal kaa'inaati. Dinqii halkan sanaa danuutu odeessanii Jibriilin Mikaa'el saltamaa dhufanii gara gooftaa keenyaa Muhammad yaasinii mana Ummi Haanii dhaqanii kaasanii gooftaatu si waamee ammuma jedhanii zamzam waraabanii takkatuu dhiqanii buraaqii fidanii fuuldura dhaabanii buraaq xinnoo jinnaan achiin adabanii Atoo takka hin baannee ta'addab jedhanii nama akka Musxafaa Sayyidal Kawnayni takkatuu qabanii isarra kaa'anii bukkeerra deemanii ajibnaa ummaati ahibbatii ruuhal kaa'inaati. Qaadrii laasaa tokko umma saafaa fidanii fi masjiida Al-Aqsaa takkatuu ga'anii achumaan buraaqii hajaritti hidhanii ala deebii keenyaa siin galla jedhanii salphii anbiyootaa achumatti arganii Jibriil azaananii achiin akkamanii Gooftaan biyya Xaybaa imaama ta'anii Anbiyoonni geetaa itti hidhatanii Dikkaa gammadanii bizaaka salaati ahibbatii ruuhal kaa'inaati. Jibriil bukkee deemee buraaqa laamtasi isarra teessisee wajjin adeemsise laakiin maqaama ofii matumaan darbusi anbiyoonni geetaa dargoon alal kursi. Sallafee isaanii keetii Baytul Maqdisi situ gooftaa keenya yaa sayyidal unsi isaaniin jedhanii yaa ruusal kursi situ maama keenya numa salaachisi yaa nabiyyarraa maalil jinni wal insi yaa sayyidal wajuur ruuhal kaa'inaati ahibbatii ruuhal kaa'inaati. Achumaan takkatuu miiraajii fidanii Achumaan takkatu miraajii fidanii aalami lulwitti isumaan ba'anii hijaabii dukkanaa kan nuuraa fidanii akka isaa malutti gooftaa fi ga'anii muraad guuttatanii fawziidhaan galanii boodaan irraa ka'an otuu hin barrarinii awqaat alkamsaadhaan achiin nuu galanii da'ifummaa keenya badaa nuu falmanii 50 fuudhanii shanitti galchanii kanaan basharanii caaltuu ummataati ahibbatii ru'al kaa'inaati. Ambiyyoonni geetaa salfii dhaabatanii namni akka saadaatii samaa'ee torbanii. Samaa addunyaatti Aadamiin arganii Isaadhaaf Yahyaa immoo lammaffaatti arganii Baabii sadaffaa immoo Yuusuftu jiranii Suuraa arfeessa immoo Idriistu jiranii Haaruuniin arganii alagaan shanii Eessatti arganii Muusaa dubbisanii Haala torbaffaadhaa Khaliiliin arganii Sayyid Ibraahimiin kan Kaabaa jaaranii Booda kana fixan Muntahaa ga'anii Kursiyyii ijaabii kulli isaa fixanii Rafrafiin arganii dhuma isaa baranii. Dinqiinsaan arganii danuudha jedhanii kan ijaan arganii gurraan dhaga'anii ajiiba daakanii baari nuura isaati ahibbatii ruuhal kaa'inaati. Iddoo isaa malutti gooftaa fi ga'anii isaati qurbiidhaa caamaa yaabbatanii akka isaa malutti isaan haasa'anii waan muraadii ofii hunda argatanii. Hadrasaa ta'anii kitaabii baranii nagaan deebi'anii kalqii isaatti himanii. Abaa Bakir Siddiiqii diqqaa saddaqanii kuffaaronni Makkaa kana faa didanii. Kuffaaronni Makkaa kana faa didanii qillijjee wokkallee irra isaan beekanii. Maal akkana jaamee jagli jaraati ahibbatii ruuhal kaa'inaati. Allahumma salliin alaa Muhammadi ahibbatii ruuhal kaa'inaati. Ahaa gooftaan biyya Taybaa Sayyid al-Ashyaa'i kan salaamin Makkaa fi zaaka laylaa'i. راكبا معفوفا من الكرماء بأملاك الله أرباب الوفاء بتمام البشرى بنيل الأناء بفيود النما بذاك لطاء صلى بالأنبياء صاحب اللواء فازا في المناه وخير الهبات أحبتي روى الكائنات حتى يتلقى العالية قال أدرى إلى يقتري جبل لا يدرى بعدما وصل حضرة المثل حتى لا يكفوا لنا ولم نقرأ وقرأ الله على آيات الكبرى ما رجع مقوبا مقبولا مسرورا قد رأيناه في خمس الصلاة أحبتي روى الكائنات. Naa libaasuu jennaan gooftaan gooftaan rusulooti rabbi isaaniin jedhee haa michuu kooti caammaa kee hin baafatiin gooftaan abiyyooti. Suma fanqallaqee hunda kalqii kooti irra jadhuu kottuu biisaatii kan kooti caammaa kee gammaddii dugdii arshii kooti si jedheen mul'isee hunda kaunii kooti. Matoru alwujuudi sirra alkaa'inaati ahibbatii ruu alkaa'inaati. Rabbi gooftaa Taybaa hunduma caalchise Nabiyyullaa Muusaa Tuuritti waamsise sin ilaala jennaan koobii ilaalchise nuura itti baasee jajjabduu taasise Muusaa kan kadhatee gaabbiitti taasise dubbiin nuura sanaa isa dhamaasise gooftaa biyya Taybaa dikkaa badhaasise kan isa taasise caalaa ambiyyooti ahibbatii ruuhal kaa'inaati. Gooftaan biyya Taybaa walitti qabate kulli waan mujizaa rusuliin argate caalaa mi'a ofii rabbitti amanate kalaamul qadiimiin kan isatti argate Nabiyya lummiyyii jedhee wasafate waan ulumii taate kan allamsiifate isaan turuunfate walumaan gaate wama sirraa hafteen biyyi hundi badhaate ahibbatii ruuhal kaa'inaati. Amri gooftaa guddaa ajajuu jedhanii gooftaan biyya Taybaa gaaf tokko ba'anii guyyaa mawsimiidhaa jalatti dhuufanii dubbii dinii ofii itti mul'isanii ansaaronni jahaan achiin amananii booda jara kanaa danuudha jedhanii dhiiraaf warreen irraa kana sallamanii Hawsaa fi Khazrajiin jarri shuumamanii Cinqin jajjabaannaan walumaa galanii jara dhaga'anii gaaruma hijraatti ahibbatii ruuhal kaa'inaati. Achi nasaabonni himmaa tolfatanii fuuldura isaanii danuutu deemanii namni akka Umar faa Usmaanii wajjiniin jarri Qurayshiyyee laphuma baatanii sahabaa ofiirraa attamiin hafanii dikkoo jara duukaa nurkaa godaananii dikkaa mari'atanii walitti ergatanii ajjeesuu malanii achiin kabbabanii gooftaatirraa eegaa kayditti jaraati ahibbatii ruuhal kaa'inaati. Rabbit isaan eegnaan ba'anii jararraa mootuu tokkoon jaraan argin halkan irraa Aliyyiidhaan jedhan rafiyaa tasirraa iddoo koo naachisee rabbit eeganurraa maakrii kuffaarotaa hin eeganumarraa Rabbin naa maratee jedhan rafiiqarraa Abaa Bakir Siddiiq caalaa hundumarraa waan asaabotaa abbaa Aishaati ahibbatii ruuhal kaa'inaati. Wajjina deemanii gaaritti ga'anii otoo jarri hin argin achumaan seenanii saalisiin kan keenya rabbumaan jedhanii wayyaa Siddiiq kan koo ati na seenii. Haaduddoonni Makkaa isaan hordofanii afaan holqaa gubbaa takkatu ijaaranii rabbi isaan gattamnaan achitti hanqaaqanii. Diqqaa wallaalanii jarri kaafiraati ahibbatii ruuhal kaa'inaati. Ahaan kakuutiin dhaqxee takkatuu jaallatu.